waa'ee walii keenya daran ifa barbaanna. Ifni hubannaa uuma, hubannaan jaalala uuma, jaalalli obsa uuma, obsi immoo tokkummaa uuma. Malcolm X. Yoo hiyyeessa taate bara dheeraa waan jiraattuun fakkaatu. Nelson Mandela. Waa'ee mataa keenyaa baay'ee kan yaadduufnu yoo ta'e namoota kaaniif yeroo hin qabaannu. Mother Teresa. Citiini egeree keetii shaakallee kee guyyaa keessa jira. Mike Murdock. Gaggeessitoonni waa'ee mataa isaanii karaa adda ta'e yaadu. Kun immoo hordoftootarraa adda isaan taasisa. Miles Monroe. Wantoonni nuti ijaan arginu hundi gaaddidduu wantoota nuti ijaan hin argineeti. Martin Luther King Jr. Aadaa saba tokkoo balleessuu fi kitaaba gubuun si hin barbaachisu. Akka uummanni kitaaba sana hin dubbisne taasisi. Mahatma Gandhi. Karaan gammachuutti geessu hin jiru. Gammachuun karichadha. Gautam Buddha. Ilma kee yeroo barbaadde fuusisi. Intala kee garuu yeroo dandeessu heerumsiisi. Benjamin Franklin. Waggoota hedduu booda lola haadha manaa fi abbaa manaa gidduu qaamni sadaffaan seenuu akka qabneen hubadhe. Abraham Lincoln.